Nama tokko jira jireenya kee keessa seenanii kamtu sirrii fi kamtu dogongoraa kasi barsiisan. Tokkos ni jira jireenya kan kee keessatti dhufanii akka of jaalattu kasi taasisan. Kabiraatis hedduudha jireenya kee keessa seenanii akka ati nama jibbituu fi akka ati nama hin amanne kasi taasisan. Kan biraatis hedduudha jireenya kee keessa dhufanii amala kan kee badaa akka ati dhiisuu dadhabdee akka dhiistu si godhanii amala bareedaa akka dhaaltu si taasisan. Garuu kana hundarraa dhumarratti jarri dirlee kun hundi si wajjin hin jiraatan beeku ati kophaatee jiraatta gizee hunda. Kanaafuu wanni nuti godhuu qabnu jiraate nama jireenya keenya keessa bifa fedheen seenee bee hunda galatoomfachuu qabu. Ani gama kiyyaan namoota jireenya kiyya keessa jiranii fi kabahanillee hunda keessan isiniin galatoomfadhas isiniin jaaladha. Ati hoo obboleettiti ati hoo obboleessa kee. Tankarri baldiina koo yaasa du'a koo eegduu ansilan gubbaan bahe utuu ati boossee didduu kiyyoo meeqa osoo xaxxuu deemtee karaa koo gubbaa sammuu koo keessa argame qoricha jajaa dhibbaa maal jettere diina koo akkan abdii koo kutuuf utuu keessuu danqaraa dhufee mana koo seene kabaji barabaraa yoo ammam hojjettayyuu nama milkaa'uun taatu du'atu si eeggata kufteetta lafaan kaatu jettee natti mammaaktee inni naaf laatte maqaa har'a hoo yaada qabdaa laata kottumee daraa waaqa ana jechuun isuma ati badiisaaf eegdee sammuu kee xiqqoo sanaan galgala isaas herreegde isati jette miti dachaan karoorse caala gammachuun badhaafame sanyii koo dhaala ati garuu ofumaaf natti cuqqaalte karaa maalan siif godhaa miti jajjabaadhu gaadara barta tankarri baldiina ko.